Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam irra caalan nama lafa tanarratti argame, irra caalan nama lafa tanarratti dhalate maal jaan? Laysa minna man da'a ila asabiyya. Nurraa hin taane jan nabiin alayhi salaatu wassalaam namni gara asabiyyummaa if hirkise, namni gara gandummaatti if hirkisee ifiin dhaadu, ka gandummaa wal qoqqoodu nurraa hin taane jan nabiin alayhi salaatu wassalaam. Walaysa minna man maata ala asabiyya. Namni asabiyyummaa irratti du'ellee nurraa hin taane jan nabiin alayhi salaatu wassalaam. Namni osoo gandummatti if hirkisu, osoo gandummaan if yaamu, osoo naannummaa wal qoodu, osoo gartee afaanummaa fi sabummaa wal qooduu du'e akka amantaa Islaamaa keessatti nurraa hin taane jan nabiin alayhi salaatu wassalaam. Walaysa minna man qaatala li ajli al-asabiyya. Namni sababaa gartee gandummaatiif, sababa naannummaatiif, sababa gosummaatiin duulelleen nurraa hin taane jan nabiin alayhi salaatu wassalaam. Obboleeyyan Islaamaa, Owsi fi Khazraj warri jaaman ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam osoo inni hin ergamin dura, amantaan Islaamaa osoo inni hin dhufin dura, wanni isaan jaarraa tokko ol irratti wal fixaa turan sababa asabiyyummaati, sababa gosummaa, sababa shanyummaa jechuudha duuba. Saniif asabiyyummaadhaan naannummaa fi gandummaa wal qooduun diin Islaamaa keessatti dhorkamaadha obboleeyyan Islaamaa.